خيانة دي بودي دي فولي خيانة قلتيتو أنا أسمع جرا أسر رانك وأني نقول دينا تربين دبي بوو مادي هتبت وأنا مركزة من هون ربي نرانك أبوان قود ربين كينا أولي كيسا يجو قود ربين كينا أولي سان كيسا ربيني وأنا قود سان قياتك الحمد لله أن فياك أباتشو جالي يا أرموتي وني نجمع تيسو هنجرو ربي علي زكاة فياك أباتشو جالي والله نموت تكتو سيري الرد شمي سيري الرد جتي أجيت تكاد يولالو بقى إنجرامتي أن إيسا أبديتي بقى وأنت كتك هذا يا جلي وقافت أبر والله إنجرامتي الحمد لله أنا ربي إنك قياتك والله قياتك جدين بيك قياتك كي مرفنتي أنا وران تنبيت مرفت يرو ديكنا ما زرينتي أنا وران سفتي مرفت سبت أسر أنا جيت قياتك كي مرفنا تنبيت قياتك نو أول ما ربي إنك أنا أولي جتشو أو دربينك أنا قول إذا ندتي يا متي جتشو واتو باي ودا المهاتي زبالة كيسافوتي قدفت زبالة كيسافور أني سبدسة ديك آلها رمنا لابو شكلك هولا إيكو بس أكا هولاتي ما يجتشو مالي وما نفني هذا فونكا إيجي قدتو أكا بيرا هدو قديس والله ديني تكتك ما يديكو هافي ما يديكو بوبسيني واني تكاهي فينجرو والله وجلا بدأ والجلا بدأ كجزء دي ممغولي نساء جيل بيسا كبتاتو كمرقا والتم دعاء ماذا كسورة كيسدو يدو سورة كيسجرو سورة كيسدو إلي قدايا والله لا في دو سورة كيسجرو سورة كيسدو أبنوفتو كجزء نما براتيتو نما براهي مدن سجمر قوت أقسم بك والله قوت أقسم بك أنا ترى قوت والله قوت ما ويتو نرى فلك إسا والله يعني قوت ما ويتو فولك نرى إجا كان نرى فلك نجد قوت ما ويتو نكيسا أكنا مدة إجتي أنا كيسا أرجتني لجتي أنا كيسا قوت ما ويتو نكيسا ونجد قوت ما ويت هاي أسومان تاتي ألفا غراقة انتني لو قديبر ساني نيادة نسيسي إنو قد إبري اي والله اني لو قدي سانتو نياجسي مالين تيتو نياجسو جاي والله اللي نابو تامن كاميرا Sila كنا kana chala mal kota, kana chala mal kota dika. أبو كامل لي ناخد مال تاتي كامل هي كنا دران مال تاتي كتا كاما تريسي فولا هي نلالي فولا هي هاجن تكنا ديبي harka khiyara gudara Oh, pwede dia interin TikTok yo berbada si furti sa berbada si kadisa interin TikTok. Ana mafula hiya lale nam lima kadate nanjeda. no ani khunna furdisa duran kaina merra khado khun duran furdisa sala amma khunummo o irano fa khanatti sakanu man jireno loko kumatana ori bonni de inola Ah, me mal berbada ko ha bakate ti debite mal petame. wallahi lazim ori bonni de mali fulu hi duran ka furta ka kala da furdada mala ta ya fati ana bir mistati bilalatilla wa ango gallu ta kala murmi ka Messenger ke sambuli ni hirdi barafa buti. messenger ka sambulo anduranu Nya dudugi ka iti messenger ke sambuli ni di hirdi barafa. Fuula kan keetiif ammoo nyaata jechuudha. Nyaata viitaaminii qabu jechuudha. Maangoo, avukaadoo, homaa kanneen nyaadhu. Ammas dhugaatii sukkaara hin qabne dhugee hirriba gayaara biyaansi hirriba sa'a 8 rafuu qabda. Walumaa galatti walitti aansitee hirriba sa'a 8 rafuu qabda. saddeeti miti kudha saddeet ura kutin jiramman
Hirriba yeroo irra taree miti kan qaaxaraan qabu hoosi gootee kaatee achi hin jiraa miti gaggaba raftu sanii miti bar hirriba sa'aatii isaa eeggate. Amma namni maali hirriba ni rafaasi lamaaf akkanaaf fuullina ta'e jedhaa miti. Hirribni garuu hirriba sa'aatii eeggatetu jira. Kan yeroo bakka hin jiraa miti sa'aatii kan kee laallattee akka fakkeenya mana arabaa saniif hojjennu jechuudha. Yeroo mana arabaa ganama sa'aatii 8 kaataa galgala sa'a 10:11 taanaan kifilii kan keetti galtaa harkaa luka kee dhiqattee uffata kan kee miiccattee rifeensa kan kee ofirratti ashamtee sa'aatii 2-3 taanaan qabu. Hirriba akkasiiti jechuudha. Malee bara namni godhiin hirriba rafa jedhaa miti. Hirribni inni rafu garuu hirriba erga shiraaree fuulli isaa kun akkana ta'e booda rafan. Hirriba erga fuulli isaa kun ijji isaatu hundi akkana walitti deemtee akkana ta'e booda wallahi hirriba qaraan akkasin rafanii sa'aatii 18 miti 24 osoo rafte faayimin ingilisiidha. Dhugamaa bar 18 miti 24 osoo rafteeti hirriba akkasii miningilasiidha jechuudha. Faayidaa takka hin qabu. Ati hirriba sa'aatii eeggate nyaata sa'aatii eeggate sa'aatii isaa waliin nyaata madaalayaa sa'aatii isaa waliin yoo nyaatte yoo dhutte jireenya bareedaadha. Anamma hanga fedhe yoo ta'e hanga fedhe hanguma fedhe yoo ta'e hirriba kiyya hanga biyya kana dhufe halkanii guyyaa walii wallaalee malee hirriba kiyyaa fi garaa kiyya irratti qoosaan beeku. Beelaa taanaan sa'aatii san ka'e nyaadhe gizee na barbaachisetti. Akka namni beelayaa oolee maal jedhaa oolee gizee achii dhufeetiin jedhe kootu kaa zabaadii kootu kaa ruuzi kootu kaa lukkuu kootu kaa bishaan kootu kaa aanan walirra waan onanii kaanii sun nyaatallee ta'u dhibeedha malee sun. Ama namoonni kenna dhibee ambeebaa dhibee garaagaraa wantoota garaagaraatiin qabaman yoo laaltanii gara kaasaa ta'ee maalii ta'ee dhibee hedduun qabaman yeroo argitanii jettan nyaata sa'aatii hin qabne hirriba sa'aatii hin qabne deemsi sa'aatii hin qabne wanni kamuu ka sa'aatii hin qabne jireenya si balleessa. Meema sa'aatii malee manaa bayaanii argitanii waan si qunnamu. Kanaaf wanni sa'aatii hin qabne sa'aatiidhaaf tartiiba jireenya si balleessa. Waan akkasii sallaala. Beelofteemi sa'aatii beeloftaa waan xiqqoo haa taatu afaan buufata. Anama gisee nama daamdala guyyuu ijoolleen gariin usuu isaan girgiddaa hooqanii shintibeetii dhiqanii saanii isaan halka itti nyaataa bulan dhiqan maal godhanii sa'aatii meeqatti ta'a isinitti fakkaate guyyaa sa'a 11tti ta'a sa'a 11tti ta'ee mi achumaa misaa dalaguutti taran gara misaatitti gara galfatanii jechuudha gara misaa hojjetanii gara galfatan. Lammaffaa taree deebi'ee ajjeesii mucattii tana liisii feesbuukiin kan kennaaf ergime keessaanii giiftii koo feesbuukii kiyya siif ergaa qoy takkittii ganamoo jedhaa suurama kiyyaa siistarii kiyyaati irra jira. Kanaaf waan akkasiisan fayyadama laala. Gizema arabaatu ganama jiran. Ija irraan gadi hin taa'u akkamiin na fayyiti? Akkanaan goggodu harkumaan irraa gadi hin taa'u. Anaafis ergi hayaa si erga ishee qaalii kiyya. Laalka tokkoffaa iji kan kee kun garaa kana jalamee yoo akkana gootee laalte akkana yoo gootee laalte garaa kan kee kana garaa kana jalatti waan akka dhullaa si mala wayii qabdi. Anama si mul'isaa qoy suuraa fi kan yeroo laani jira garaa jala si diimatee keessatti gadi akka waan nonna ta'uu ta'ee jiru jira qoy. Anin tun doksora yoo isin hin jedhu na quban qabdan isin. Qoya isinitti agarsiisa. Harkaan irraa gadi hin taa'u warra osoo harkaan irraa gadi taa'e na fayyiti na nyaattiin hin fadha harkaan tuttuquu. Argite ejjatiyya tana laal. Liivii dhiisii ni fayyita. Ayyeen hin dhiisaaf shir. Argaa kiyya gubbaarra osoo hin taane jala kana yeroo hundaa akkana na'ii ta'a turte. Yeroo kooti jiru jechuudha. Ani waan mala hin qabu.
Kiyyanii malaa osoo hin taane jechuudha. Akkasitti na onna jedhaa turte. Dhuftee boodarra qullubbimaa fi ganama lafaa ka'ee akka lafaa ka'een saamunaadhaan hin miiccu onnoodhaan miicca. Natti himi. Sottoltii bara. Harkaan dhiisii ni sottoltii. Harkumaa waan ashumatan harkaan tuttuqaa yoo olee hirrii balee. Wallahi ni tolti wallahi. Kana na wada abaarsa. Budaa si nyaate. Isaa ogeessuun duute illeeti. Isin kanuma haasofta waaqayyoo bisinii. Rabbiin ta'ee azalaa rabbiin na ajjeese leesi gooma kana haasotta. Takkaffaa budaa si nyaate wanti abaarsa akkana godheettan abaarsi akkana nan godhe ijaa isin tokkana na godhe halkan manaa mannatti dhuftanii. Amma edaa nama manaa mannatti dhufeen isin qabulee. Osoo na laalee ergu nama dhalaadhaa osoo laalee ergu bofa taatee oodatti maramte. Na eela fiidi aan qabeetiin akkatti adda kutela bofa sana akkatti. Akkas jechuun budaa wanti diina kiyyeefirraa fokkutee jechuudha. Ganaa lawwaata kanan goota jechuudha. Sinii galee. Garuu abjuu tana namni si hiike kun kaminni. Akkasii gaaftuu akkasii. Nu garuu isiin sun akkasitti taata argitee kaatee dhiifte sun maqaa isii nuu himi asirra nuusa. Gaafa haayilee natti dhufte. Akka irraa namatti dhufte na cinqitee wallaahi. Maqaa isii nuu himi. Maqaa ishii amma silaafis booda baasuun hafan qabu bara. Booda akkasuma. Takka Samiiraa jettee jira. Maqaa namaa natti dhaa isin hin jenne dhageessanii maqaa namaa natti dhootanii maqaa naan balleessina. Oromoo please garaan afaan akkana hariisaa dhageessanii. Mee qaammas ni sassarata. Guyyaa guutuu ijaaru. Akka maartitti itti na gubbatti uffadhee. Qaameen manni akkana godha. Haala faayyaa takkaa ijaa bakkatti uffattee. Gammoojjii biyya Arabaa keessa luqqaateetu yasgira kana dhufee waa barreessa gaggabdee taf jettee lafarra deddeemtee wuncirii irratti akka taa'an taate dhuftee haadha faatee argitee achumaan koomentii barreessa. Barka du'a gahe kun kalaafe kun jechuudha kaane aduun buqqee dhooftee laaffifte kun barreetti ratee dhufee jala kana taa'ee koomentii barreessa. Miskiina wallaahi. Amma wakkatti. Akka hundattuun bareedda. Filiis jaajoollee rabbii isinuma sodaadha. Wiinii abba jaa godhatte wiinii jaasa irraa fuudha. Rabbi harka kana sinaa caccabsu qomaata. Baana jala. Na jalaa baa hin barbaadu deemaa neelaa baa. Yoo wiinii irraa na fuune baa neelaa wallaahi laazim qomaataa ol geessi baa neelaa. Budaan na nyaatanii janeelaa xixiqqeessitanii. Fuula na hoqqistanii. Yallaa baa neelaa naaltu lafu shaklak. Ammas faarmaasii deemiti wannan fudhadhu qoricha sii kennantu jira kan ija buufattee kaatee achiin sa'a takkaa lamara. Xabbitaa miti xabbitaa wayii jetti na dhukkubdi. Qola gubbaa kana. Argee isuma san fudhattee isuma santu jira maddaa kan kee kana maal godha kan gubbaa kana siilitee wanna dhisan qoorsee gala kee alaati gassii baasa akka wannootitti laaffisee jechuudha. Xabbitaa godhannaa walitti marqamtiin fadhaan. Ijiti walitti marqamti. Marquma san jibba. Ijoollee biyyatti ijoollee xiqqishoo gisee ijiti xabbitaa godhan ganama walitti caffate jettee lafa. Akkasumas nama guddallee yoo dhufee. Maal beeka gara deeme walla akkuma si gaafii ta'e nattis gaafii ta'e. Taaptaaf godha uummata rukutamaa taaptaaf godha eelaa baata akka. Ililii naan guutamee bilis. Itoophiyaan Itoophituu. Ililii naan guutaa ijoolleen ajjala jirtan. Waaqeffataan si. Haala bishaklak. Ililii afur guutaa. Please ililii afur naa guutaa. Please maa garaa jabaatta. Please maa garaa jabaatta yaa Oromoo. Mee lama naa guutaa mee lama naa guutaa. Lama naa guutaa. Biyya Arabaa hin argamtu nyaata faate. Biyya Arabaa hin argamtu. Soddaa thank you galatoon. Soddaa.
صدق لما وبلي سجار سخية يا وبلي سجار سخية قالته Kami sodang kami boleh tiar sate. وأنت كوجر على إيدي هتيك توكي خنا كبرتي وصونا فودي أنا مو نمجو تكوجر يا صدقكو يا وبلي سجار سخية يوم ما دو سجار سخية كما وجرا برين راغو تيرارها Ana banti. Me wallahi jadi. Ufannisa wallah sitana. أنيو Sitana no uffannisani. أنيو Guys, dabili da. Sitana na no ufannisa dhugaa rabbi. أنيو رنجي يا أورومو يو أران تنا دوغان تاب غوتني على فادي تنا راو Obboleessa برو kiyya jaalattee. أنيو رأيني Ah? أنيو رأيني تكما Bayna jala asin bidoo kusin godhini lachoo hin godhoo gootu si argee bayyasi. يا خالي بليز من ممتع مو ويني تنا بليز مجرتني أسمو بريد مجرتا جرى جرى فلا تربي جرى جرى عليكم دلقاتي أتي خوان انتاني برس في دلقاتي وجيتي أتي وجي ربي تنسي خاني برس أتي I don't care والله وبلي جيتي يا بكاتا دلقاتي سني بر ورق أفانا كسي برسو جرتن كن وجيتي سني سيرانو Akka ammaa kan waliin akkuma kan cabee isin qaxxaa akka kan sukkaara itti kaasan. سكر ما لا تخاطر سكر استياغاز جو ويني جانرتي قلت ويا سونا مدبو ومن تنا نرجيبر والله لازم أن تيك توكي خناوني ديسا والله أما جبيت إنجرا إيه فانا ما كتتا اللي تكنا خنو لبه بكتو خلاص باتي تكاو قبدي دو فمالين تاني أمان قبدي nyade يا أورمو نمني رانتا ويني دنا بلستا وقا والله وني دي خسرت ما نجارتا شعر رات قولي مي شعر تقولي دورة تنقبدوني Na share itti godh. شعر رات قولي نانجانا ما قلت لها يا راتي Share itti godhi itti firee ilaallamee haadha. إذا أنت شعر قولي جا جولي جلا شعر قولي جا Ana yoo na jabaatte abdiin ashkeel godha. Isu. عبدي لما قلت لها خيرتي Dura isheen itti godhaa ture. أما مو Isheen gaddaalee janaa kenneefa. وانا نسي خانين بيخا والله بقولي تقبل سي خانين Jechuun gatiin inni naa kenna leencanaan darbine malee gatiin isaa gati malee hin canaate. يعني بيخا أرجع جرا challenge جرا ناريسي سيديسا نايمي وان مي تابتاو مغودا يا أمتا تابتاو غودا يا أمتا تابتاو غودا أركرا كماتان كبدني وفتينا فودي ما درنا ريفتا وفتينا فودي ما درنا ريفتا ديمتا ناريفتي نما ديمتا نغرانكي جباتي بليز ميويني تنرانا بليس ما غرا جباتني متي بليز ويني تنا بليس ايلي لي افنا بوتا
Ililli afur naa guutaa, ililli afur, ililli afur, ililli. Guys, sadiin baay'ata baaboo naa guuta. Ililli afur naa guutaa, please. Please. Lama naa sadii naa guutaa, ililli sadii namni qabdan, ililli sadii. Yaa Oromoo garaan jabaatinaa ta'a. Abaaboo takka naa guuta namni. Ammoo yaa Oromoo. Taa Oromoo yaa Oromoo taa ililli guutaa ammoo. Kootu asiin jira. Oh, jamsi ko galatoon qaalii. Of mokiina fuudhee maadara na dhuftaa. Thank you, thank you, thank you. Thank you. Share itti gootee. Wallaan share ittiin goone yoo na jala dhufu. Yeroo kun daamiti darbee na jala dhufa na jala dhufnaan yoo taphataa jiraate naaf kennee kana dhufa. Ni kattamta. Guys, taakkan godha kuma lama guuta. Qixaatiin kuma lama itti nanitti duratti illee kuma lama guuta jabaa. Kuma lama guuta nama kuma takka dhibba takka kennuu hin argine kuma takka jetti. Kuma lama malee taata mure. Kuma wani teessanii dhukkina irraa kaasaniif hin jira. Ijoolleen mana kiyyaa bartaaftaaf funaamu. Taabtaa bichaadhaan kuma lama guutanii taabtaa godhaa jenna. Ijoollee mana kiyyaa taaptaafuunaan gootu. Ijoollee mana kiyyaa taaptaafuunaan gootu. Amma gaati kaatee asuu butaatu yaa rabbi kiyya. Yaa rabbi na baasi. Kuma lama guuta jabaadha. Kuma lama moo? Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah. Wallaan waan jirtudha. Kuma lama koo inni jaatama nama naa kennu dhabeemu. Of jala qabee keessaan na dubbisii caaltu. Of qabe. Of qabee jira keessaan na dubbisii maa. Omani takka namoo sisimee garaan jabaatin yaa'u. Karaa saddeet namoo gochuun. Ana namni. Awwa biloo kanarraa godhaa kana saricha buusaa dhugu. Waan ofii akkam fayyaa keetii jirta? Jira alhamdulillah. Hidhii maal sitti diimata? Haadha faatu irratti jecha deebiin kan kee maal inni? Maal na diimatti hidhii wanni na diimattu maal? Maal? Wayitti dibde moo maaliif akka diimatti barbaadu? Maal si fakkaata waati ilaaltu? Bareedduu Oromoo tana fooloo na godha gaayis. Tokko waan irraa tayyatu san hundi keessanuu iyyuu. Amma gaa kiisii Omaaniin kiisii jeela. Sitti laxaallatee dhaqee. Omaaniin mana keenya dheesse garuu maal godheeni? Omaaniin mana
mana khiyyalee akkasuma wallaahi hin dhufu bisa Maal godhe garuu? hin dhufu anillee akkasuma wallaahi Haala osoo mana kiyya hin dhufin oolee hin beeku. Mimmishu ko thank you bareedduu. amma gaati faatee dhukkeen irraa kaasu yaa ummata taaftaa godhaa namni dhibbi sadeen kun billaa aleeka laa ilaaha illaa rasulullah gandummaadha ommaaniin gandummaadha mana hanqi dhufu wani dhiisee Anu kanuma shakkee jedhi. Anti laayyuu gandummaa hin beeku Oromoon kutaa kana takkanaaf takkaadha maali? hin godhinaa kagoota naa godha kanaan goones godha rakkoon qabu no problem taaptaafiin keessan nan moosisu sinii gad haati faata yara nama kuma lamaa jala jira waan ta'eef mo'aduu hin danda'u yoon giiftara argadde garuu giiftarii nan moosisu omaanii koo teenkiyuu galatoomii goota koo ililli sadii naa guuta filis ililli naa guuta yaa oromoo ililli sadii guuta Yaa Oromoo hadda waa natiifnu akka waan ofirraa dhoofu dadhabee. way omaanii koo teenkiyuu walaa galatoomii filis ililli sadii naa guuta way numa garaa natti jabaata namni dhibbi sadii laa ilaaha illallah muhammadun rasulullah filis laa takka qofaan naafee takka naa kan naaf filis ililli takka qofti naafee ililli takka filis ililli takka waan ofii balleessinaan banamne Warri Baalee jinni maali jedhaa deemtan hudduu harree seenaa. Warri maqaa Baaleetiin moggaafattanii as jala deemtanii ashqaabbatanii hudduu harree seenaa ila hudduu harree. Ani yoo maatii faatee gurrettiin isin dhaga'uudha argadhe. Gurrettiin koomentii keessan sharafu yoo argadhe uummata qamaacaa mogolee qamaacaa. qophii keessan qophii kanaatti guyyaa meeqaf kanname irraftanii halkanii guyyaa yaa jolee oromoo taataaf godha filis arraa sun cafaa qabtee Fakkirii fooyyamee dhimama. Naa jiraadha tokkoof yaadni garaagaras faayideefi. Itaanni kuma lamaan ila kuma lamaan itaanni ijoollee mana kanaa taaftaa uumaa dhibbata kanaa ga'uu dadhabde laa ilaaha illallah muhammadu rasulullah way ummanni numa garaa jabaata abshir waan ofii koo dullootaa naan jaala nuuroo sultaan sagatee watu bedulloonni si dullootaa naan sultaan Itarkiin agak kau kasih kau kada sa? Nara dawwalamaa jira bar nara yaalamaa sitkiin abboo. Ayah nak kaya dia wifi apa ya dem tablet? Miskin. Waan faayidaan itti daataa fayyadamaa. Oh, the wifi dalagan jiru. Ani naaru bar giddiin na tuttuquuf yaadti bar nadhoon giddiin na tuttuquudhaaf na hooquuf yaatti malee inaaru anin wallahi inaaru an dhuunfaa kiyyattu gizee aare jechuudha yoo takka rafe yookaan takka boo'e narraa galee yookaan takka waa jedhee baafadhee waan qabu san gadi fixadhee uff nagaatti lufa bakka deemee arrafeera. Ya Rabbi khiyya esuma haadha faatee ma wanna gaanu terrantan haati faatee osoo arra la guyyaa guutu akka na cafaqaanii oolta wallahi namni filaa walitti kanaa kan nun jiru namni ilillii naa kan nun jiru wallahi na cafaqaa ooltee na cafaqaanii oolta itaata kuma lama siin gunni dhageesse Maqaan isii fidaa kaa jedha. Profaayiliin isii qura'aana as jala dhuftee dulloo ta'i.
Miskina rakkata wallah warri gubbaan hijaabaa jalaan ammoo kaarotiidhaaf xiyyaaraallee rakkattanii bar. Gubbaan keessan hijaabaa jalaan ammoo waan biraa lanyiraa miti. Laaffiftanii kana fakkiyaa rafaa ala kaayadhaa lallaafisaati haalan laafu eegaa mataa jala kaayadhaa rafaa. Mubeela ijoolleen akkana na gootela. Iyyati jala. Ni noqqadhe siyaamu wee barna dhukkubee sitti nimne malee. Wayi na dhukkubee. Kulli hiyyaga bashureetti na deebi'ee na dhiqqeenya. Jala taa'u balaatii yaa'asu ati jaarsa dhabaa jirta. Yaa'asu ati jaarsa dhabaa jirta. Haadha rakkoon qabu. Rakkoon qabu. Gizee reefu waree taa'ee kophaatti jetti godhu nama dila kanaan neela turan amma hagana gaddeebi'a. Gizee wareedhaa immoo heddummattanii neela tatteessan. Gizeen wareedhaaf immoo akkanatti turtan. Sanuu taa'u malee naan goota. Wayi Oromoo tana garaa jabeenya ishee. Ati rankaayatiin abboo namaa jecha hin jiraatin. Namatti sharrii yaadin namatti hamtuu yaadin. Kasitu qeef kawaasiin jedhe ofitti hin dhiisin dhumate agas. Kasharri si yaade kaamtu si yaade ammoo rabbi akkana soqee bakka inni jiru boolla inni jiru baasee rabbi fuudhee sii fida. Okay, thank you. Naa gootanii galatooma. Galatooma taa'u naa godhuu keessaniif. Asuu Taapun aan godhani haasawmatteera jira bareeddu ko jirta okay. Haadha ilmaan kiyyaa manaanan baasini rabbii kee sodaadhoo kurfootoo naimi waan. Isi waan ofiitiin ni hokkattee tare ana nan gartanii si fuula kiyyaa gadi itti deebi'e. Ana nan gartanii akkan itti hokkadhe mee fuula kiyya kan laala. Wallahi laala fuula kiyya kana akkanan itti hokkadhe. Yaadaan nama hokkisa yaada.